waa tokkoon isinitti himu. Dhiyoo kana na beellamee laaqana wajjin nyaanne. Yee gurbaa jedhee maal qabdaa jedhee na gaafate. Kana faan qabaan jedheen. Maqaa keetiin jiraanaan jedhee du'aadhaati lama duute. Ilmoo kee maaliin guddatti maaliif haadha manaa keetiin hin goone? Ani fati lubbuu qabna inneetu jettee taman taa'ee jedhe. Yeroo hunda kan na gubu beekateeraa caaluun. Lubbuun kee hin jira jettee yaadiini. Lakki haa cimaa akkana jettan durii sodaanne amma sodaadhe naan jedhe. Akka baalageen itti hidhattu beekeeraa jechuudha. Waa tokko qofa waadaa gala. Hacaaluun akka namni du'utti hin duune. Ilmi namaa hin dhalataa hin du'a. Namuu hin du'a. Namni garuu kan jiraatu gaafa dhalate otoo hin taane gaafa seenaa hojjete. Bu'aa jiraachuu otoo hin taane dhiigas boonyaa Hacaaluun finnu waan ta'eef seenaa Hacaaluu akka hin dabne akka hin sharafamne. Seenaa Hacaaluu akka warqee bocametti mormatti kaawwannee kaayyoo inni du'eefif seenaa isaa dagaagsuudhaan gumaa isaa baasne. Waanaan har'a dubbachuu wallaalellee boru gochuu nan beeka waan ta'eef bu'aa nafnu gumaan Hacaaluu badees hin badu bu'aa si nafnu na of kalcha.